silaa ta'e gostummaan maalii jedhe namtichi jedhani mucayyoo irraa dadhabe. Silaa ta'e garamtu garamillee akkamitti dubbatus akkamitti dhiisullee maaltu deemaa jirallee wallaahi giraa nama gabba'a. laa ilaaha illallah innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya jarra jirtu baga jaraattanii inuma jarra jannaka rabbi nu haa jiraachisu. Akkuma viidiyoo irratti agartan kana haala kanaan ijoollee miskiinaa tirraa fi bahararraa haftee hadha saaraa keessa deemtee garaan isaanii qooqaa uffatanii dirrarraan qaban nyaatanii garaadhaan qabanii haala kanaan itti taphataa jiranii jechuudha. Odoo diinni akkana nama godhee namatti hin dhagahamu. Odoo diinni haala suukanneessaa kanaan haala amma isaan dalagaa jiran kana odoo diinni namarratti dalagee diinummaadhaaf jedhani yoo ofii isaaniitii afaan takka dubbataa amantii takka himataa walirratti qabsaayanii akkana ta'anii baay'ee takka nama dhiba dhugaan isaaniin jedha. Ummanni waan kana dalagaa jiran gandalachirraayyuu bakka hin bu'an. Gandilachuu erga teetee miti ganda hunda keessa badaanis hin jira. Akkuma namni gaariin jiru badaan jira jechuudha. Garuu wanti na dhibu keessaa wanti gaabii natti ta'e ijoollee osoota ofiitiifuu dararamaa jirtu osoota ofiitiifuu rakkoo keessa jirtu rakkoo walirraan geettu kanatu na ajaa'ibe jechuudha. Inni miidiyaa irra taa'ee qabe fide ajjeesi akkas godhi falaxi jedhu bakka qabbanaa mukayyee fayyala taa'ee nyaata walii filatee kan nafsan isaa barbaadde nyaatee gubbarraa waa fedhetti dhugee ka'eeti diibattii banateet achirra taa'ee fidii jedha. Kun miskiinani ta'uu ofiitiifuu du'aaf jireenya jidduu jiranii jechuudha. Isaan kana wal qabanii isaan aarsaa kana wal kafalchiisan isaan beekamtii argachuudhaaf beekumsa malee beekamtii argachuudhaaf ijoollee miskiina waa takka hin beekne wallaahi daa'imman didiqqishuu daa'ima wayifaa daa'ima waggaa 12 na fakkaate maaliif akka biyyaa ba'e jechuun rakki nama biyyaan baase yoo isaan qabanii akkana godhanii wallaahi hedduu namatti dhagama. Ofna jibbisiisan Oromoo ta'uu hiyyaa na jibbisiise dhugaan isaaniin jira. Hedduu takka natti dhagahame jechuudha. Ani akka mataa kootiitti wallaahi ilmu Oromootii miti ilmuma namaa kana ta'e lubbuma kana qabaatee yoo isaa miidhame arge wallaahi yoo namarratti dhiiga arge garaan koon hin danda'u. Baay'ee takka natti dhagahamaa jechuudha. Hadda viidiyoo kanneen takka ishee hin dhageeffannellee takka illee hin laalle. Yoo haala kanaan haala suukanneessaa ijoollee nyaattee garaa hin qabne uffatanii dirrarraa hin qaban oo'a kana keessa oo'i hunuu mataa isaatitti gubaadha. Wallaahi gubaadha. Gubarraan gubaa walitti ta'uun isaanii har'a bara jiruu biyya namaa keessa teennee waan hin taane dalagaa biyya namaa keessatti rakkoo himachuu jechuun baay'ee ulfaata. Wallaahi nuti jechuudha bakki ummanni Oromoo kun ga'e akkamitti gurraatti hin tolu jechuudha. Hadda sababa ummata badaa kanaatii fi ummata meeqatu hidhaa jira. Suudii akkuma beekta ol shafatte dhiiraaf dubartiidha hiitee irra teettii jechuudha. Kama akkanaa kanneentu waan hin taane achi keessatti dalagee waan hin taane dalagamee wal ajjeesee wal waraanee sababa nama tokkichaa sababa nama lamaa sadiitii fi ummata dararaa hedduu irraan gaane jechuudha. Hadda kunniin riskii waliin nyaatanii ijaan arganii waliin beekanii wallaahi hedduu takka uuma jedhutti na harkaa badeesse isaa wajjinis Oromummaa himatuun namatti ulfaatti. Baay'ee takka nama gaddisiisaa jechuudha. Maaliif har'a maali sadarkaa kanaan nama hundaayyuu rakkinnaa fi riskii barbaadatan biyyaa baase tarii as keessaa ka haadhaaf abbaa isaa dhibamaatu jira. Ka haadhaaf abbaan qabne ka miskiina guddisuu biyyaa baheetu jira. Wallaahi isee ayyaanaatiin guyyaa iidaatiin sira akkuma isaan hadhaa asirra taa'anii maatii ofii dubbisanii baga iida isiniin ga'e jedhaanii jiran kana isaanis jechuun barbaadan dhugaan isiniin jira. Maal akka jiru giraan agabba'e rabbi waa hundaanuu haa laaffisu. Dhukkuba gandummaa ummata keessa ka'e kanallee rabbi nurraa haa kaasu. Ummata keenya afaan tokko haa godhu.
والله يعني هدوتك أجتون الحمد لله على كل حال ونقول أنت كنجرو إجمال لالي جوجارة والأمالي وانتقون نجرو أكد عنديتني بكن ديتني دواي يقول آخر سننجرو بلي وانتيا والله كدو إلا نجرو جولي ولا جيست اللي نجرتيش